walirraa fagaachuu mannaa walitti qabamnee dhangaa waliinii waliinuu qoddannee kan yaadne hammannee kenninee nutis fudhanne kan itti jiraan yeroo gaarii nufaa fidu. Hurriin sodaa nu marse badee dhiphinni bilisummaa fi fayyaa guutuudhaan bakka bu'ee barakaan keenya akka bishaanii yaa'ee ardiin keenyas rooba eebbaatiin jiidhe kan itti jiraan yeroo gaariitti nu haa fullaasu. Waan qabnuun gabaa baanee gurgurree binnee hagallu nagaaf jaalalaan kan itti ol boharsinu walii walii keenyaa kan itti ol deeggarru bara gammachuu nuuf hafidu yeroo gaarii nuuf haa laatu raahmata isaatiin haa nu do'atu. Eed Mubarak, Banki Awash.